Eemaan qaama keetirraa eessa akkaan jaalatta? Ammoo. Qaama kiyyarraa moo? Abbaa Maamad. Xuuxuu. Harma. Amma kottu gaa kaameeraa kan goonanii beeka. Aboo, mee sagalee dhiiraatiin asi. Wow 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 wow. Akkana. Akkan. Okay, hundi keessan hundi dhagamaami. Tutmayaashaa firraa darbii, tutmayaashaa firraa qabdaa? Hin qabu. Okay. Eemaan kunoo kana fakkaataa. Amma dhiira fakkaattee jaariidha. Amma dhiira fakkaattee jaa. Reefu akka reefu deemu yaa kondeekina. Dhuga baanaan kaabooti reefu bara dubrarraa muraadha. Reefu kondeekina akka reefu deebisu. Ayi. Mucaa bareedaa kana akkas goote. Ayi aboo. Isin jennee bara nuti nama taana akkuma feeneewu. Akkana gaa. Okay, Eemaan duraan dursiitii maqaa kee guutuu hanga akaakutti eessa akka jirtu eessatti akka dhalattee mee gabaabsi nuyi. Ayyigaa maqaan kiyya Eeman Muhammad Yusuf Abdullah Muhammad Ali naan jedhani. Kaniin jiraadhummaa magaalaa Hirnaati. Harargee Lixaa jechuudha. Harargee Lixaa magaalaa Hirnaa. Harargee Lixaa. Aanaa Xolloo. Okay. Hundi keessanuu baay'ee gaafii carraa isiniif hin kennaa carraa bakka mallattoo gaafii sanitti erguu hin dagatinaadha. Ogguun gaafii xiyyeeffate booda gaafiilee teessan waliin baasaa. Okay, Eemaan. Eemaan iskuula hanga meeqaa barattee? Amma hoo barachuu jirtaa? Iskuula ammallee barachuutti hin jira. Kutaa 11 baradha. Kutaa 11? Wow. Okay. Gaafiilee teessan bakka question markii sanitti gaafii barbaaddan erguu dandeessanii. Hangasuu gaafiin tiyyaa. Eemaan nama akkami yeroo gabaabsitee himtu? Eemaan gaa kunoo nama tamaarii barumsarra jiru kan immoo tiktookaa fi kanarratti yuutuubaa fi tiktookaa irratti kan nama bohaarsaa jiru jechuudha. Waaw. Okay. Eemaan nyaatarraa maal jaalatta? Eemaan nyaatarraa maal jaalatta? Nyaatarraa hulbata. Hulban mara? Hulban mara kan jaaladha. Okay. Asumaanuu warri amma dhufaa jirtan hundi keessanuu Eemaan kana hundi keessan akka follow naa gootan asumaaniin isin gaafadha. Okay. Eemaan qaama keetirraa eessa akkaan jaalatta? Ammoo. Qaama kiyyarraa moo? Abbaa Maamad. Qaama keetirraa eessa jaalatta laal abbaa Maamad ije isa qofaa ta'uu qabe hanga irratti kun maaliif ije jaa? Ayi. Okay. Eemaan yeroo dura hirriibaa kaate maal goota? Yeroon dura hirriibaa ka'e numaan faxara bu'an. Akkuma kaateen faxara? Lakki. Akkaan hirriibaa keetti waan hin raffisuu jira. Waan hin raffisuu jira. Abbaan Maamad. Waanin laal. Naa ta'ee jirtu. Dura hirriibaa yeroo haati maal godhu? Dura akkumaan hirriibaa kee gadi hin bu'u beektaa mana keessatti. Isa raffiseetiin ka'a egaa waa hunda koondishina hunda haala wal qixxeesse boodaaniin akkasii magaalaa gabbaa malee roorroo akkasii gabboon mana. Oggu takka hamilee qal'aa qaba. Wallaahi hamilee qal'aa. Awla taate laal akkana bikka nyaattu hoyiteef jala qala. Bikka nyaattu hoyiteef. Ali bikka nyaattu yoo akkasitti beekaa. Okay. Hundi keessanuu gaafii barbaaddan ergaa isinii jedhin jira. Gaafii hedduu dhufu jira. Eemaan deebisuuf ni qophoottaa inshaallah. Hangaafii xiyyeeffamtu dadde gama isaaniittiin dabarsaa. Okay. Eemaan guyyatti wanni ati osoo hin goone hin oolle maali? Guyyuu moo? Guyyatti wanni ati osoo hin goone hin oolle. Waaniin guyyoota osoo hin goone hin oolle. Kaniin guyyatti hin oolle hin goone jaartii xiyyaaf hin dawwala guyyuu. Haya ammoo. Dawwaluuf malee hin oolu kana wanni guyyoota osoo hin goone hin oolle. Guyyuu ni bilbiltaaf. Guyyuu ni bilbilaaf. Okay. Gizeen rafuu gizeen ka'u. Eemaan osoo hin kijibinitti qaama dubartii gubbaa bikka sadii bikka akkaan jaalattu nu tarreessi. Aya. Tokkoffaa. Tokkoffaa xuuxuu. Harma. Lammaffaa doo? Lammaffaa immoo. Lammaffaa gama duubaa kana. Lammaffaa gama duubaa. Hayyee sadaffaa. Sadaffaa immoo rifeensa. Waaw rifeensa. Waaw natti baate gaa gama kanaan amma rifeensaan natti baate. Okay sadaffaa rifeensa. Rifeensaan natti baate anis rifeensaan jaaladha. Haaya. Eemaa waa sadan tarreessee jira. Okay. Eemaan qaama osoo hin taane dubartii hoo dubartii akkam jaalatta? Dubartii makkaan jaaladhu. Dubartii an ta hinaaftu nin fadha. Ta hinaaftu. Oh, ajaa'ibaati akkam dubartii hinaaftu jaalatta jaalalaa laala. Hai maaliif jaalattamee fakkeenyaaf Ta hinaaftu fadha. Akkaan tifannoo sii magaa. Haya. Akkaan ta biraan laalee na gooti beektaa ta hinaaftu sun. Okay, akka ta biraan laalla. Akka ati ijjatee gama gamana faffacaasnee si gooti beektaa. Haya. Aboo rifeensa hoo rifeensa maalitti buutaa Kanaadaa maaliif dhiistaa sin jaalla? Rifeensa maaliif jaalatta Kanaadaa maaliif jibbitaa? Rifeensa maaliin jaaladhuuf moo? Kanaadaa maaliif jibbitaa? Kanaadaa? Kanaadaa maaliif jibbitee rifeensa jaalattaa? Ay, Kanaadaan biyya haa rifeensi rifeensa. Okay. Kanaada. Eemaan jirri kun maaliif bitamna beeku? Ayi. Ay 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 ay. Amma naa galte dubbiin. Aboo kiyya rifeensi allayyaa seenu. Ay aboo Rifeensi hallayyaa seenu jedhe. Rifeensi Amma gattee. Rifeensi hallayyaa seenu an kana daanfadha.